Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Ibsaa Abdii, akkam jirtan? Nagee qabdanii? Nulee nagee galalee Rabbiif haa ga'u. Sagantaan amma dura isiniif eegalee itti fufaa ture jidduutti boqonnaa irra waan turreef isin irraa dhaabe. Har'aan tana kutaa sadaffaa qabadheetiin dhufe. Kutaaleen amma dura laalaa turre yoo yaadattan, maal dubartiin dhiirarraa jaalatti, maal dhiirtii dubartiirraa jaalatti waan jiru wajjin laalaa turre jechuudha. Har'a immoo qabxiileen nuti ilaallu waan dubartiin dhiirarraa jibbituu fi waan dhiirti dubartiirraa jibbitu kutaa kanaa fi kutaa itti aanutti wajjin ilaallaa jechuudha. Har'a wanni irraa haasofnu ammoo waan dubartiin dhiirarraa jibbitu ilaalla. Yoo Rabbi nuuf fedhe, inshaallah na wajjin tura. Qabxiileen isiniif qabadhee dhufe keessaa waan dubartiin dhiirarraa jibbuu dandeessu yookaan immoo dhiirarraa hin jaalanne kan duraa maali? Dhiirtii duraa dhiira confidence akka malee qabdu. Confidenceiin tun lama. Confidenceiin ofitti amantummaa qabaachuun hedduu barbaachisaa, dirqamallee. Haa ta'u garuu confidenceiin, over confidenceiin gizee ta'e dhukkubata, of goggoduu, of tuuluu, ana malee waan jirutu dhufa jechuudha. Sun dubartiin hin jaalattu. Dhiira anuma agartii dhalaan takka, fakkeenyaaf, yoo gama san osoo inni achi taa'u jiru achi gama san laalte, anuma laalu jirtitti dhiira yaadduu jira. Namni tokko yoo salaamtaa "Assalaamu alaikum" jee, bar na jaalatteeti hajoo jira. Ani dhalaa aboo kafaleen godha, ani dhalaa aboo daqiiqaa 2 irraa fudhattu sakandii naddaadde meeqa akkasii qaanyee duuba daawwattoota. Confidenceiin tun akka soogiddaati. Jiraachuus ni qabdi, irra kutuu hin qabdu, irra xiqqaachuus hin qabdu. Confidence namni hin qabnes dubartiin hin jaalattu. Nama fakkeenyaaf kootu akkas ta'e, akkas ta'e yoo ta'e, akkasuma ta'u, akkana jiin, akkana jiin, ka ofitti ofii muree murteessine, ka dubartiin takka namni akka fedhetti ajaju hin feetu dubartiin. Confidenceiin jiraachuu qabda, ofitti amantummaa mataa keetii, ejjennoo mataa keetii qabaachuu qabda, ammoo qiyaasa ta'uu qaba. Daangaa siin dabriin, hin xiqqaatin. Akkuma soogiddi yoo heddummaate nyaata jibbitee haatutti, yoo xiqqaates aboo kan bishaadha maaliin nyaadha jettee haatutti, yoo immoo mi'eesse tartiibaan nyaatutti, confidenceiin yoo over confidence ta'ee fi yoo bu'ees rakkina, jiddugala ta'uu qaba jechuudha. Qabxii lammaffaadha. Qabxii lammaffaadha kan dubartiin dhiirarraa hin jaalanne dhiira hafuura nama kuttu. Dhiira hafuura nama kuttu giseen siin jiru, keessattuu amma fakkeenyaaf nama gartee asii biyya alatti faanikaa godhatee jiraatu kan halkanii guyyaa "Hello, nyaata nyaattee, faxara faxartee, subaata nyaattee, afaan dhiqattee, suwaakkattee, ajjattee, tarkaanfattee, galtee, deebitee" hajuu jiru. Kun laalla, wanni hundi qiyaasatti tolti. Dhiisiis jechuun hin taatu. Wal qabaachuun kun dirqama. Haa ta'u garuu wanni hundi qiyaasa gisee dabarte, namni kun uumamaan hifata waan jedhamu takka qaba, waan ififannaa takka qaba ilmi namaa kun. Soo saniifuu dhala hafuura nama, dhiira hafuura nama kuttu. Halkanii guyyaa yoo isiin gabbaate jalumaan deema jedhu, yoo qabee akkanatti hataa'uun taate hafuura kutu, yeroo mataa isiidhaa kan isii dhorku yoo hatoo ta'e gaarii miti isiif. Hifannaa takka guu achi isaa agarte uff waan jiru takkaatu itti dhagahama. Hudhamuu takka garte, hidhaa gizee isarraa achi deemte qalbiin siiraa haan harkattu takka hunda ta'uu danda'a jechuudha. Saniifuu dhiira hafuura nama kuttu, dhiira qabdee nama gadi hin dhiisne dubartiin hin jaalattu, hidheessiti. Qabxii sadaffaarra jira. Qabxii sadaffaadhaa dubartiin hin jaalanne keessaa qabxiin sadaffaadhaa kan akhlaaqa hin qabne. Dubartiin dhiira akhlaaqa hin qabne gizeen isin hin jiru, dhiirtii akhlaaqa hin qabne, akhlaaqa ni beektanii, akkaataa ittiin namni itti keessummeessuu fi tuffii nama agarsiisuu fi maal maal, fakkeenyaaf yoo mana keessatti gartee daleedu, ish satuun maali, maal kan maal uffatti, satuun maal, nama madaaluu fi miskiinni tokko yoo bira taa'e ni ajaa'iba, shurufkaan jira bakka tana, akkaataa inni itti treat nama godhu. Dubartiin yoo fakkeenyaaf amma inni taa'ee haadha abbaa isaa jala kadeebsaati, haadha isaa kan kabajne taate, akhlaaqa hin qabu, akkaataa inni treat itti nama godhu kun yoo isiin harkisin taate hin feetu. Booruu anarra gaha jettee waan yaadduuf, osoo isirra gahuu baatellee ittiin gammaddu, qalbiin isii raahaa ittiin harkatu, dhiira akkasiisan dubartiin. Akhlaaqni kun dubartii jenna malee nama hunda birattuu waan nama wajji si jiraachisaati. Namni amalaa wajji jiraata akkuma jeessuuni. Hatta guyyaa qiyaamaatillee ergamaa Rabbii maal jedha alayhi salaatu wassalaami? Guyyaa qiyaamaadha irra jaalatamaa keessan, irra natti dhiyaataan keessan taa'umsaan guyyaa qiyaamaa ahsanukum akhlaaqaa jedha. Hadiisa biraa keessattis maal jedha ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Gurbaan dhiiraa tokko, ilmi dhiiraa tokko darajaa warra soomanuu, darajaa warra halkan dhaabbatu, amala gaarii qofaan darajaa isaanii san gahuu danda'a jedha ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qabxii afuraffaarra jira. Qabxiin afuraffaadha. Amaloota dubartiin dhiirarraa hin jaalanne qabxiin afuraffaadha. Katti hima malee hin galleef. Oromoon maal jette? Aqila cinaa tuqanii itti himanii, gawwaa immoo dhawanii itti himanii jette. Ka taa'i jaanii malee hin teenye, ka us jaanii malee hin usne, ka deem jaanii malee hin deemne. Hedduu gaa amma maalittiin isin fassarame waan kana hiikkaa isaa? Amma fakkeenya ganda taaziyaa fa'aa dhaqee niin taphadha kajoo jaartii jaartiin us ijatti godhe akkana jettu. Nama baaf irra taa'ee yoo iccitii kabaasu ta'e namaas duuba jira, numa haasa'u fa'a. Gariin namaa ka ijarraa nama hin beekne jira. Dhiirti sun hedduudha. Ka dib godhanii ussiin hin jenne ijaaniin malee hin galleefi jira. Ka akkana jettuun akkana jettuun suma qaanyeessu. Ka iccitii baasu osoo ati akka jettuuni. Kan akkanaa kana ka itti himan malee hin galleef, ka taa ijaan malee hin ta'e, ka osoo inni taphadha jiru iccitii jaartii faa baasu, jaartii nama jidduutti faa ka qaanyeessu yoo ka ta'e faa, jaartiin tiyya akkas taatee bara akkas akkas taatee akkas akka ta'e ka jiru taate, waan fakkeenyaaf isiin ijumaan akka itti taa'e muummat taa'e dhuma ittiin ijaan akkanatti jettuun isin galleef dib gootee dhumatti himta. Akkasii rabbii si haasattoru jaarsa akkasii harkattee amala akkanaa dubartiin hin jaalatu. Dubartii qofa miti, namuu hin jaalatu kattiiman malee hin galleef kana. So saniifuu qabxiin afuraffaadha maal jennee? Kattiiman malee hin galleef jechuudha. Qabxii shanaffaarra jira. Qabxiin shanaffaadha, amaloota dubartiin hin jaalanne keessaa qabxiin shanaffaadha maali? Dhiira hinaaffaan daangaa dabarte. Hinaaffaa, hinaaffaan jiraachuu qabdi. Hinaaffaa namni booyyee karkarroo nyaannu nuti ni hinaafna. Hinaaffaan tun lama. Hinaaffaa takka hinaaffaa normal, hinaaffaan takka immoo ta waswaasaati. Waswaasa. Hinaaffaa daangaa dabre, waswaasa illee isin hin jiru. Yoo isin tottolfattee kabaatu taate, eessa deemta? Maal godhuuf? Eessatti akkanatti maal taate? Yoo isin aruuzaan deemettee geelota siitiif hojii maal maal keetu taate, aruuzaa miti bakka biraa deete, abaloo hojii akkas taate, abaloo hojii akkas hin taane maal kajoo yoo taate, tu waswaasa dhukkuba ta'a jechuudha. Ka waswaasa qabu. Hinaaffaan numa jenna malee asitti hinaaffaan tuquu daangaa dabarte maal taati? Waswaasa dhukkuba taati. Cinqii bakka isii cinquu ta'a. Ka osoo waan qabatamaa takka harkaa hin qabne waswaasee akkas akkasii miti, akkan akkanaa miti, akkas akkas taatee akkas hin taane, maarree sun maarree hin taane, gariin nama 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 faa nama jala kaa'ee maal godhu, kun dongora fokkataadha, dongora guddaadha. Dubartiin dhiira akkana hin jaalattu. Waswaasni guddaan gaa dabre dhukkuba ta'a. Dhukkuba gizee ta'e immoo walamanuu dhabama jechuudha. Walamanuu dhabamnaan namni kam hojii jiraata? So saniifuu kan waswaasni isaa daangaa dabre, walamantiin dirqama bultii fi jaalala keessatti walamantiin dirqama ta'uu waan qabuuf, qabxiilee kanaas ka fuula duratti raasuu nuti rabbi jee. So saniifuu daawwattoota keenya, qabxiileen arraan tana isin qabadhee dhufe gaggabaseetiin isin haasa'e, qabxiileen shanan arraan tana ulaalle tun waan dubartiin dheessitu, waan dubartiin dhiirarraa hin jaalannedha. Tana qofa jechuun miti, qabxii hedduu jiraachuu suni mala. Nama koo mataa isaatti waan adda addaa ka jaalatuuf kan jibbu qaba jechuudha. Namni kana qabus qulqulluu miti jechuun takka immoo jibbamaadha, takka immoo dheessaa jechuusii miti. Namu abbaan fedhe yoo taanaan dogongora mataa isaanii qaba, irrina mataa isaanii qaba. Ammoo irra caalaan kanuma dogongora isaa sirreeffachuuf, takka immoo ifi beekee dogongora isaa itti amanee sirreeffachuuf tattaafatuma jechuudha. So saniifuu sagantaan haaraan taanaaf qabadhe tana fakkaatti. Isinitti hin dheeressu yootiin mata mataa isiniif tuqee isiniif irra ce'ee nu dheerate waan jettaniif, waan nu hojii turtanii hanqa ammaa na dhageeffattaniif hedduu guddaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Hanqa sagantaa itti aanutti wal agarrutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.